Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo hundumti keessan, kan kaabaa, kan dhihaa, kan bahaa, kan Oromiyaa, kan biyya alaa keessa jirtanis, kan biyya alaa jirtanis, bakka jirtanitti salaamni kiyya qilleensarraan isin haa ga'u isinin jedha. Obboleeyyan kiyyaa, baga jiraattanii, an haa jiraadhu. Bakka isin jirtanitti nagaaf rahmina Rabbii kan dhuma hin qabne isin waliin haa jiraatu. Maashaallah, Rabbiin nagaa ofii keessa naa kaawwatu. Kanatti aansuun barumsa xiqqoo isii shari'aa zeynitii irratti, fakkeenyaaf warri shari'aa zeynitiin majjaanaa fayyadamu, obboleeyyan kiyya, majjaanaa majjaanaa shabakaa jechuu kiyya, shabakaa fayyadamtan jechuudha. Obboleeyyan tiyya, waan bareedaa tokko isiniif himuuf dhufe. Maashaallah, waan ofii kiyya itti fayyadame jechuudha. Obboleeyyan kiyya, itti gammaddan, irraa fayyadamtan abdii guddaan qaba. Itti aansuun, obboleeyyan kiyya, yuutuubii keessa yoo galtanii yuutuubii Khadijaa jettu share, subscribe, like hin dagatinaa obboleeyyan kiyya. Kanatti aansuun shari'aan zeeyinii majjaana birrii 25n hidhattanii wanta feetan itti fayyadamuu dandeettu jechuu obboleeyyan kiyya. Majjaana birrii 25n hidhatanii waan feetan itti fayyadamuu dandeettu. Kanatti aansuun mana risaalaa kana keessa hin galla. Mana risaalaa kana keessa hin galla. Asiin dhoofna jechuudha. Akkuma argaa jirtani gubbaa kanarratti jechuudha. Gubbaa kanarratti 959n barreessina. Asimmootuyyuu jala kanatti qubeeyyaa 25 barreessina jechuudha. Ji'a tokko birri 25n miftuuha jechuudha. Waan isin barbaadan garuu kidmaanis yuutuubii jedhee jedhama. Yuutuubii qofa kidmaanis ka kennamuufi kidma yuutuubii qofa ji'a tokko miftuuha jedha. Isin immoo maal gootu? Kidmaanis yuutuubii jedha, ani immoo fudhadhe, inni qaba jechuudha. Isin immoo maal gootu? Waa hunda itti fayyadamuuf jechuudha. Ammas keessaa baane صباح الخير نود أشرفكم إن هذا الخدمة مفعولات حاليا على هذا الباقات ويمكون إن qabdaa jedha. Asirra ni jira jedha. Hin qabdaa jedha. Jawwaala kanarraa ati kidmaa kana fudhattee jirtedha. Fakkeenyaaf isa kana waliin isinii dalaga jechuudha obboleeyyan tiyya. Akkuma argaa jirru waan hunda jechuudha. Kidmaani yuutuubii qofa, kidmaa yuutuubii qofaati jechuudha. Majjaanni kun yoo hidhattan, shabakaan kun sun, neettiin suni kidmaa yuutuubii qofaati. Garuu isin kanaa waliin yeroo fayyadamtani waan hundayyuu ni fayyadamtan jechuudha. Fasboon haarawa kana waliin jechuudha. Kadoodha osoo hin taane isa kana jechuudha. Akkuma agartanii kadoodha asitti azragii, qubee azragii guddaa daddafee baasa. Ammaa kun hin baasu jechuudha. Akkuma argaa jirtanii. Kana xariiqamaa inni jiru kanaan itti fayyadamtu. Kuni akkuma yoo gadi buufattan akka sirraan tuqina, isin save godhaatuma dhiisaa jechuudha obboleeyyan kiyya. Kanaafuyyuu zayinii birrii 25n hidhattanii hanga barbaadan jiwaala barbaadan irratti hiitanii ji'a tokko miftuuha itti fayyadamaa isinin jedha obboleeyyan tiyya. Baarakallaa fi akkuma Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Paaspoomparoo kana ka durii jechuudha. Ka durii odoo hin ta'in ka ammaa jechuu. Ka ammaa kana jechuudha. Kunoo akkuma argaa jirtan isa eessaa argattanii? Play Store keessa kana keessa argattu jechuu obboleeyyan kiyya. As keessaa argattan jechuudha. Kanaafuu baarakallaa fiikum wajazaakumullahu khayran. Share, subscribe, like maatii nuuf ta'uu hin dagatinaa. Akka maatii nuuf taatanillee obboleeyyan tiyyaa, baarakallaa fiikum, Rabbiin isinirraa haa jaallatu. Kanaafuu itti fayyadamaa, waan baay'ee gaariidha isinin jedha obboleeyyan tiyyaa. Warra mobaayilii 39n guuttanii hin dalayduu, bakka baay'ee feesbuuka fi waastaappii qofaaf hidhamti. Kanaaf immoo kanatti waan biraa hin dalayne immoo waan hundaa hin dalagu jechuudha. Dhaabbataa waan dhaabbataati, maashaallaadha. Kanaafuu hundumti keessan akka itti fayyadamtan, akka irraa gammaddan abdii guddaa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.